Us abbaa kiyya fitti nama jira fuulatti ni fagu jira bar kun anaa bar. As gargar ilaa. Akkam? Daawwitii akkana sitti faqe malee. Fuulamoo? Ee fuulatti faqe malee. As kun anaa mi abbaa? Isa sila abbaan kan godhu jira. Daawwitii. Intala tiyya. Gandii kun ganda maal jaansa? Ganda jibroo. Ilma kiyya tokko ganda kanaa barachuu jira. Isa biratti hin deemu jira. Manni isaa isa isa. Mucaan kiyya Abdallaa Ijaanii. Ee abbaa Abdallaa itti bara. Mana kana. Haa intala tiyya ishoo guddadhu na. Naa guddadhu abbaa. Woo warri biyya tanaa isa manneen numan jiran himoo dhiiroo. Warri dir warri biyya tanaa gaam gibbii keessa tatta'aati. Way duuba nuti kana beeknaa biyya teenyatti manuma jala tetteenyaati. Hey! Mirqaana. Akkam abba? Abbaa mirqaanaa mi? Fayyaa. Fayya fayyaa mi? Ni jirti. Gandi mirqaanaa mi? Alhamdulillah. Fayya fayyaa mi? Alhamdulillah. Mirqaana haa. Fayyaa. Ayyo guddaanis. Ni jirti. Abbaa guddaanis. Fayya fayya. Mirqaanaa mi gandi hundi? Alhamdulillah ni jirta. Ani ollaan hundi. Akkami barnoota? Akkana hin jeen. Numaa isin yaada kajaldeessaa fi qalamee afaan tattaa'u kana gaara keessatti Lakkii abbaa. Isinitti tolte silaa hin isin. Barumsaa qabamneeti guyyaa meeqa kan isin silaa dhaqnee dubbisuu kaane bar. Nuti bar hurkaa soogiddaa duguuggachaa isin barsiisu jirraa kan isin akkana raahaa jirtan kana nuti hiigaa jaldeessaa fi qalamee afaan tatteenyee kan isin guddinu silkii kamin nuu bilbiluudha. Barumsaan nu shaakalee bar galgala barumsaa ganama barumsaa. Ah. Yeruma hoo takka hin garree bar yaabba. Mee dhiisisa Asin ta'e asin ta'e asin ta'e. mee dhiisisa silaahuu waa Asin ta'e. garaa waa dhale sareedha jedhu. Barumsarraa amma gallaa bar. Amma. Mee hoo Amma wanta naa maddaa bar. kan maddaa aananii tana hoodhu mee ummaateen na kenne. Maali kun? Aanani kaa ummaateetu cobareettii takka na kennite. Kareetti. Kareettiiti kareeti reeteen reetee san shukkaree fi reetti adishoo san. Ee. Reettii duraan eeguu turte Sukkareen san. deessisan. Sukkareen Adii deessisan. lamaan gurguddoo san. Saani kaa reettii teeti. Naageessii fi aanan Ayya, reettii ammaan kana dhuga, jettee. ammaan dhuga. Amma fee ammachi ammanuma kaa dhugaa dabooli. Booda, booda. Booda dhuyi. Qoy, qoy, qaama dhiqata. Geeba kee karaan achi geeffadhu geeba suuta bakka mul'atu kaa. Asuma taa'u ittiin deema. Yaa mucaa. Aduun akkami, aduun isa mucaa. Bar mee dhiisa kaa barana silallee qaatu hongee jabaatee quba qabda dubbiidha. Qaama dhiqata, qaama dhiqata. Ay, ah. Wattu, Way wattu, wattu. ijoolleen maan tanaaji. Wattu. Niin dhiqadha. Bishaan firan naqxanii oguti, diradhaan tuni. Diradhaan tun ni oguti. Alma kiyya. Ulee fiti. Alma kiyya. Ulee fiti. Na duraan fageessin. Asuma. Geeb aanan kee eeggadhu. Huccuu sanas fiti. Aanan kee eeggadhu. Saay nagee qabda. Shaawara naqxeeti. Haa. Achuma ba'a. Achittiin biraa jijjiira. Ee. Shaawarri kun maali? Kunoo bakka shaawaraa bakka itti qaama dhiqatanii. Bakka dhiqatanii? Baanyoo beeytanii mi? Baanyo nuti biyya teenya laguma dhahineetu bachuma dhiqanna. Laga beeytanii Ee. dheeyte. Magaalaa tana shaawara jedhani. Daanyoo. Baanyoo. Eh? Baanyoo jedhaniin. Baanyoo. Hammaamaa jechuudha. Hammaamaa. Ee. Maali abbaa? Mana dhiqamsa qaamaa. Hammaamaa. Ee. Mana dhiqamsa qaamaa. Hammaamaa. Mana dhiqamsa qaamaa. Akkas jechaatiin deema. Achi dheeytee bishaan mataa irratti naqxee uumama kan ofirraa buufte. Akka lagaa san jechuudha. Hammaamaa mana dhiqamsa qaamaa. Ee. Akkas jechaatiin deema. Shaawara. Shaawara. Shaawara seenteeti Haa. qabbaniifattee deebite. Haa alma kiyya. Qottu qottu. Haa. Bishaan simii fidaa. Bishaan haa. Qottu qottu. Haa. Qoqa simii fidaa. Hammaamaa tana. Hammaamaa mana dhiqamsa qaamaa. Hammaamaa mana dhiqamsa qaamaa. Seentee qabbaniifattee baate. Haa alma kiyya. Laala gisee seente kaa'ee. Dhagaa kana gubbaa. Irraa baaftee cuubbaa. Dhagaa gubbaa. Ee. Haa alma kiyya. Ayyo guddoon habba sadii fa qabdii ayyo guddoon. Diiggalli goshoodhaa dhufee fuudhuu nuti manumaa dhabne miti. Eh. Manumaa dhabne. Haa achitti ta'e. Manumaa dhabne. Mana ayyo guddoo keessa karaa taguugama abbaa kan hunda hangi qabdi anti. Mee ayyu guddoo teessan illee akkamitti dhuftee takkaan laalin abbaa mee akkana sitti toltee jirtu. Eh? Wallaahi abbaa takkaa barra. Tuu teessan tana Asumaan ta'e. Asumaan Ijoollee ta'e. ammaan tanaa tana tuma deebinaa mee dhiisi. Tolfattee teesse. Taa'e bakka abbaa. Ifii gantii mirqaanaa mi? Mirqaana alhamdulillah. Eh. Namuu fayya qaban. Fayya wallaahi alhamdulillah. Aanan gadi hin naqin gaasa. Moo mana si dhufee bakka nan laaftu laalta geeba kana. Geeba gaa. Geebni. Ummaateetii bar geeba kanaas yaadee jira asumarreetti isaa isinirraa ilmi ilmitee haanaa dhuguuttee barsi. Ummaatiyyaa si amma harki ummaatiyyaa tokko qaasisan. Duuba maaliif hin tuqini? Wahiin takkaa ummaatiyyaa dhaqe. Duuba tahaadha abbaa yaadan eegi magaalaa seente. Eegaa Bareeda haboon takka mirqanaame. Fayya qaban namu. Nagaa fayya qaban. Hongee gaabarana jabeesse. Hayyee. Yaa abbaa silaa nuti gaafa dur akkuma keessan kana yaanee namni abbootiin keenya akka nu qaraasifte. Aha. Silaa bara amma barraa hamma isin keessa jirtan tan. Dhugaa abbaa duraanuu jechuun bar nutummaanuu akkana ta'uun kunuu bar isinumarraa bar. Ah Isinuma akka laaftu nu laale. Allahu akbar. Isinumarraa tun akkana nu buutee bar gaa yoo amma tattaafannee nutis ilmaanuma keenyaaf gaa akka fooyyeensaa goone malee. Kan amma akkana isinitti toltee jirtu ammallee isin hanqisinumatti hafte. Maaltu nutti tole abbaa tun nutti toluu raasaatis. Kunoo nuti huccuu ee huccuu bara dheengaddaatii yaa'u jirra isin guyyaarraa guyyatti huccuu qayyarattani. Ayya amma silaa ijoollee namaa gartee nuti nu bar akka wayi jireenya jirraa nuti. Haa Saayiba. Nagaa biyyaa. Nagaa biyyaa. Hojii bareedu. Hojii rifeensaatti jira. Maasha Allah waan gaarii jirtu mata barakaa si haa godhu. Barga abbaa kiyya tokko tokko na bira dhufee amma edda na bira bulee ammallee dhufneeti wajjin edda na biraas bulee amma dhufee namni baadiyyaa kun hedduu tokko waan shaashaas hin jenneef Akkas yaa. akkasitti magaalaa geessee tuni cuudhaas irraa jijjiirratee hataa jee amma shaa jee kunoo na bira dhufee amma asitti rifeensa bichaadhaatiitu irratti hafe rifeensa irraa tolchita. Irraa hin tolchu. Jedhu faa rifeensa sana akka ajaa'ibaa gooteeti shaashaa goone ijoollee zamana kanaa magaalatti akka isin galchine nu warra baadiyyaa laaftu nu laalu jirti jee hedduu na komate Lakki. amma iffakkeesseetiin hiriyaati akka gartee abbaa hiriyaa sangaa Ayi, ayi. akkas godheetiin fidee tolchiteetiin likki shaashaa goote. Ni tolchina. Isee gadi manguddoo gandaa fakkeenya guddaa godhate. Ayi, maal takka. Asii manni rifeensaa kan jettu abbaa. Asii asii. Kana. Maali wanni kana billi jaatun? Maali? Tun bar bareedummina magaalaati. Hay hay. Saboo edaa eegiin bakka wantaa sanii bakka bishaanii eegiin beewwanni bakki itti dhiqadhe sun. Maal jettee isa? Hammaama mana dhiqaansa qaamaa kan jette sun. Baay'inoo. Na addeessa haa'o. Mee abbaa ilma kiyyatiin hojii ni qabdaati? Yini jiraame. Irra laalladhu la. Kan kana. Si jala fudhu jira. Kana. Kana laalladhu. Ay. Ah ah. Wayinumaan addaadhe numaan addaadhe abbaa. Ah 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 ah. Ah. Wai, adeera daawwitii na dura balleessite haa. Daawwitiidha. Yaa, Daawwitii nama biraa daawwitii fuula jira. Meesa? Haa, daawwitii na dura balleessa. Addaadheetiin jira nagartuu abbaa. Sun si Eh? ati bar kana. Kanamu. Ati kana bar. Eessatti ni faqa duuba? Sun bar daawwitiidha. Daawwitiidha. Sun daawwitii. Duuba eessatti ni faqa? Ati kunooti bar. Homa kanatti eega. Asitti. Eegaa kana barate. Daawwitii balleessa na dura. Ati saayiba dhiifama waan daawwitii ta'e siif tolchita. Hai hai. Daawwitii irraa si tolchita boo dhiifama. Bakka. Hotu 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 hotu. Eessa jira tan ammoo? Mataa bakkitti jedhatan kun asii asirra ilaali. Eessa? Amma addeenya fuulaa irraa gootee Ah. asirra mataa asirraa tolchi. Ah. Rifeensa asirraa tolchu asirra teessa. Haya haya. Irraa tolchi. Wai, ajaa'iba adeera akkasii miti. Maali abbaa? Maal godhi jirta? Hai. Ni ni taa'ee bar. Lakki, asirratti ol ba'e haa kunoo asirratti sirraa mura. Duuba ati eessa teessee nurraa jirta ilma kiyya? Lakki adeera waan dhaabbadhee sirraa mura. Asirratti asirraan taa'a. Ee asirratti aan dhaabbadhee. Wayyaa rabbii kiyya fitinaa ijoolleen qabdu. Kottu ol ba'e. Asirratti ol ba'a. Ee ol ba'e jecha. Na jala qabi na jala qabi. Hudduu gattaa jiru. Hudduun hin gattaa. Ee. Ah. Wayinuma tolti. Hai hai hai. Wayinuma tolti. Mee qoy xiqqoon akkana oofaa. Qoy qoy jarkeen siidha. Xiqqoon oofaa qoy. Rifeensaa sirraa mura. Akkana as keessa jira moo inni namarraa jira? Ee kun akkana. As keessa jirti? Qoy qoy ni jira. Yaa ilma kiyya nama tottolti wanti. Hai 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 hai. Inni naan deemaa sa? Anaa shee godha. Ahaa. As guyyaa asuma taphachaa oolte jechuudha. Lakki. Ee. Dhaabbadheetiin dalagachaa. Hai hai. Haya. Bakka.